Gama amantuma kiristaanaa kan jedhu macaafarraa ragaa kennii ka'iitii akka nama si'ii ka'eetti amantii jechuun maal jechuu akka ta'e isarraa ka'ee hiika ayikumarraa amantii jechuun maal jechuudha mee amantii akka jechuun diishinarii aalamni itti fayyadamutti qoy akka diishinarii aalamni addunyaa itti fayyadamutti amantii jechuun jechi afaan ingiliffaatiin religion jedhu Oxford dictionary yoo gashitee ilaalte jette believing and the worship amanuu fi waaqessu dhaggeeffadha. Hiikaa amantiidhaa dura san ilaallee kaana. Hiikaan amantiidhaa amantii jechuuni jechuudha. Amantii jechuun hiiktii isaadha. Believing and the worship amanuu fi waaqessuudha. Sii galee? Quraana keessaa amantii jechuun maal jechuudha? Jedhe amantii jechi jedhu. Ati amma amantii qabda moo hin qabdu? Okkoo isa meenaa himi dura amantii beekuun qabnu amantiin maal jechuu akka ta'e? Amantii jechuun amantii waaqa itti amantee waaqessitee amantii maqaa qabu, amantii ragaa qabu, amantiin ati qabdu maalidha? Okkoo kuni maalidhaan siin jedhe amma amantiin kee maali gaafa jettu hiika amantii beekuun sirra hin jiraatu Manzur jalqabu. Hiika amantii sitti meeqa believing and the worship jechuudha amanuuf waaqessuu. No amantii jechuun maal jechuudha fakkeenyaaf akka macaafni keenya kaa'utti macaafni wangeelli akka lafa kaa'utti amantii jechuun jedha waan ijaan hin argamne tokko akka waan argamuutti waan abdatan tokko akka waan argatanitti fudhachuu jechuudha. Isuma ijaan hin argamne sana isa waaqessitu. Quraanni mee amantii akkamittiin hiikamee natti himi? Isuma ijaan hin argamne sana akka isuma waaqessitu sana amantichi maal jedhame waama malee rakkoon qabu. Waan kadhattu fakkeenya amantii jechuu akkatti nuu hiikee macaafi mee quraana rakkoon qabu baga hiikee siin jedhe baga hiikeetii maal jedhame waamama amantichi. Hiikuu quraanni hiika isaan beeku amantii. Iniikaati maal jedhame. Amantii maal jechuudha? Amantii waan jiru hiikaka dura amantii islaamaa siin jedha. Amantii islaamaa siin jedha. Amantii islaamaa jechuun siin jedha. Sii galee al-istislaamu lillahi bitawxiid siin jedha. Rabbii isa ijaan hin argamne isa hin dhalanne isa lama hin taane isa nama hin taane isaaf ajajamuutu amantii sirrii siin jedha. Amantii sirrii jechuun maal jechuudha? Amma waa'ee amantaa natti kaasaa jirta. Amantaatiin hin jenne amantiin kuni. Amma kumirraa dhabamee ragaan dhabamee. No lakki amma macaafni inni nuti amanannu amantii jechuu Ibroota boqonnaa 11 dhaqxee gaafa dubbifattu amantii jechuun waan abdatan tokko akka waan argataniitti waan hin mul'anne tokko akka waan argamuutti ilaalanii fudhachuudha. Warri ragaa jettanii Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irraa qabdanii. Maalirraa fuudhee akkasitti hiike? Quraanni immoo amantii jechuun akkas jechuudha isa jedhu ayyaata sanaa kenni suura. Maalirraa fuudhee akkasitti hiike kitaabni kee? Hiikuma amantii akkatti ka'a fakkeenyaaf. Maalirraa fuudhee siin jedhe? Maalirraa fuudhee akkasitti hiike siin jedhe? Ani diishinariidhaan sitti maarama. Diishinariitti hirkatu macaafni keenya of danda'aadha hadiisa illee. Ayyee maalirraa fuudhee akkas jedhee dubbate afaan maalii? Afaan maalii hiike? Afaan maalii hiike? Naa deebisi kaa. Amantii jechuun jedha afaan kan biraa miti. Amantii jechuun afaan maalirraa afaan maaliitti hiike? Afaan maalirraa afaan maalii kan jedhu hin jiru. Dikshinarii miti macaafa maal taatee Manzur. Maal kolfita? Wallahi nama ajaa'ibda jechuun afaan maalirraa afaan maaliitti amantii. Fakkeenyaaf amma warra Islaamotaa garuu hiika amantiin beektani. Amantiin maal akka ta'e hin beektanii garuu hiika afaan maalirraa afaan maaliitti si hiikee siin jedhe kumarraa naa deebisi kaadhe. Afaanuma Oromoo irraa dhaqiitii macaafa qulqulluus afaan Oromoo dubbisi. Amantii jechuun jedha fakkeenyaaf keessatti abboota amantii lafa kaa'aa, Abiraam faa lafa kaa'aa, Enook faa lafa kaa'aa, Abeel faa lafa kaa'aa. Abboota amantii baay'ee isaanii lafa sana erga dubbatee isaan amantiidhaan qulqullaa'anii jedheetu lafa kaa'a. Kanaaf mee akka rakkoo hin qabu iyyuu anoo sana sin gaafanne bar an hiika sin gaafanne rakkoo hin qabu amantii jechuun akkasii waa ijaan argine akka waa ijaan arga itti amanuu jedhii qabadhu amantiin kan keessum maal jedhamee waamamaa siin jedheeman. Okay maalitti amantaa jedhi akkas taanaan maalitti amantaadha malee amma jechuun amantii qabda moo hin qabdu ati?
kanan kadhadhu bar amantiidhaan kadhadha. Kana kadhadhu immoo gooftaa isa waaqaaf lafa kana uume. Maal jette amma fakkeenyaaf yoon si gaafadhe yoo ani amma fakkeenyaaf na gaafatteette amantiidhaan isa kadhadhaa jechuudha. amantaan koo islaamaa jedhee sii deebisan man ati maal jettee naa deebista? Ani kanan kadhadhu isa kanan waaqeffadhu isa waaqaaf lafa uume. La ilaha illallah. Yesuus Kiristoos ta'uu danda'u jedheen siima. Wayyo yaa rabbi sabri. Ya Rabbi sabri. Ayyee shirakoon qabu. Dhiisi bakka sin rakkisuuti. Yesuus Kiristoos Yesuus Kiristoos maa waaqessita. Yesuus Kiristoos maa innoo waaqa kadhataati Yesuus maaf kadhattare. Rakkoon maaltu jira? Maarree maali? Namummaa isaatiin qonni waaqayyoon kadhateera maarree kun maarree. Namummaa isaatiin nama guutuu waaqa guutuudha naan jenne amma. Akka keetti Yesuus maalidha nama guutuudha namuma ittee fudhatta miti ati. Ammati nama guutuu waaqa guutuu naan jenne namummaa isaa maaf naan jettare? Okkoo nuyi waaqa guutuus namadhas jennee namannaa. Akkanaafuu waaqa guutuu nama guutuutu waaqa kadhate? Namummaa isaatiin dhiphateera, namummaa isaatiin nyaateera, namummaa isaatiin dadhabeera, namummaa isaatiin rafeera kun namummaa isaa mul'isa. Namummaa isaa mul'isa. Waaqa guutuu nama isa dhaqee yeroo kadhatu. Waaqummaa ilaa ammaa inni kan dubbatame jira macaafa kakuu moofaa keessatti ergaan raajii inni kakuu moofaa keessatti raawwate dubbatame sun akka raawwatamuuf Yesuus waan hundumaa ta'e bina waaqummaa abdii jirta jedha waaqummaa waan hundumaa nama ta'ee mul'ate manni marate Filippisius boqonnaa lama abdii warra dhaqxee dubbisuu dandeessa. Inni dadhabee afaan haasoftu warra gogafu. Baay'ee sagantaan qabaan sagantaa seenuufanii. Wallahi sin doka soni. No. Rakkinan qabu. Amma fakkeenyaaf amma akka keetti manzuur dhugaan sin jira. Amma Yesuus namuma qulqulluu namuma duwwaa dhattee fudhattaate amma mee rabbiif jeenyatti. Rabbiif jeenyatti waaqaare nama malee. Namni jireenya bara baraa namaa kennuu danda'a abdii. Jireenya bara baraa maali kennaa? Guyyaa jireenya bara baraatti kennamu yoo hin beekunni. Guyyaa dhumaa maatti beekan. Jireenya bara baraan sinii kennaa jedhee afaan isaatiin Yesuus Kiristoos barbaada. Jireenya bara baraa jechuun maalodha? Hiika isaa beektaati macaafarraa? Jireenya bara baraa jechuun kan bara baraan jiraatamu jennata mootummaa waaqayyoo anatu siin kenna natti yoo amanta. Wallahi kana miti. Wallahi akkasii miti. Wangeela Yohaannis. Jireenya bara baraa qabaatanii malee haa badan. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17. Amma callistee ati nama duwwaadhattee waamantu. Dhaggeeffadhu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 3 irratti ibsa Yesuus Kiristoos jireenya bara baraa jechuun si waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa. Yesuus Kiristoosin isa ati argite beekuu isaanii jireenya bara baraa ta'e. Jireenya bara baraa jechuun kana shii gobatii ko. Waaqayyo tokko ta'uu beekuu. Beekuudhaan badambii taante. Keessatti macaafa qulqulluu keessaa moo quraana keessaa argatu? Macaafa qulqulluu keessaa quraana keessaa argatte. Jechuun Yesuus Kiristoos kan jedhu quraana keessatti caafamee jira? Caafamee jira. Jiisos jedhee caafamee jira. Hiikaa quraanaa keessatti. Yesuus Kiristoos kan jedhu quraana keessatti mee iddoo tokko meelatti argisiisi Yesuus Kiristoos kan jedhu. Kiristoos maali beektaati? Hiika isaa beektaati? No, Yesuus Kiristoos ergites beekuun isaanii jireenya bara baraateedha miti fakkeenyaa wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsi 3. Abdii jirta? Qoy ba'uuf hin deemaa jira. Yesuus Kiristoos kan jedhu maal jette mundee? Sagantaa koo ga'e abdii koo. Sabbantuu wajji walitti lallabatanii sanillee mashoola. Nan deebi'an. Wajjin haasa'i sabbantuu. Sabboontu barsiisi saba kana burjaajii jalaa baasee dara. Eenyutu burjaajee jira buleessa ko? Inshallah ustaaz galatooma. Ayye. Rabbiin humti burjaajii jalaa baasu malee namni maal godhaa miti. Eenyutu burjaajee jira sabbo? Kumarraa nagaan siif haa ta'u mee akkam nagaadha? Siifis haa ta'u nagaa keetti eenyutu burjaajee jira isaa yeroo hundumaa Allah maanu karaanatti argisiisi yaa rabbii jedhee kadhataa oolu moo isa karaarra na buuftee galanni siif haa ta'u galateeffataa ooluutu burjaajee jira. Isa waan itti amanu wallaalee uumaa isaa dhiisee uumama akka isaa ilma namaatiif sagaduutu burjaajee qaba. Maan beektu moo ifa jira bar? Okay.
akkas jedhamee inni natti amanee hin burjaajee jedhee caafamee jira isatti argite caafa qulqulluu keessatti argite moo isatti argite? Yesus maal sii daamee duraan dursii natti machii booda sittani maani. Maal keedha Yesus? Yesus Kiristoos Waaqayyo koo isa hundumaa danda'u fayyisaa koo ittee koo amanamaa guddisaa koo hundumaa kana wajjin jiraatu abbaa koo bara baraati. Kanaa ol jechaan qabu dhugaa himee fixuuf himimmaan na qaba waa isaa dubbachuufi. Anaa kiyyooyyuu isin booyiniiti sooftii wayii si cinaa jira? Jira dhugaa. Haaloo himimmaan kee qorfadhu ka miskiin nama marartaa bara. Rakkoon hin jiru. Amma ati Yesuus Kiristoositti kan amanee hin burjaajee kan jette ragaa qabda? Ayyee Yesus Kiristoos ani ilma namaati ofiin jedhe ati immoo iddoo itti Yesus Kiristoos ani Waaqayyoodha anatti amanaa jedhe ragaa naa fidda ani ilma namaa ta'uu isaa ragaa siifan fidaati. Natti amanaa namni natti amane jireenya bara baraa qabaa jedhee siin fida. Ati immoo Yesuus Kiristoos kan isatti amanee hin burjaajee isa jedhu ragaa naa fiddaa jechuudha. Ishee obboleessa. Qo'ee egaa asirratti walii gallaa na caqasta xiqqoo ishee Yesuus Kiristoos amanaa ani jireenya sinii kennaa isa jedhe ragaan sii fida. Ati immoo Yesuus Kiristoosii kan isatti amanee hin burjaajee isa jedhu ragaadhuma tokkittiinuma lakkoofsuma tokko naaf fiddaa jechuudha. Ishee sabbee. Sabiresh akkasidha. Ragaan ati naa fidduu Yesuus Kiristoos ani jireenya jedhetoo hin taane ani waaqadha amma waa'ee waaqarratti haasofna miti ajandaan keenya ani Yesuus ilma namaati siin jedhe ati immoo Yesuus waaqa koo gooftaa koo waan hundumaa koo akkasidha jettee bo'aa jirta. Kanaaf Yesuus Kiristoos ragaan ani sirraa barbaadu sabir kumarraa al takka. Yesus Kiristoos ani waaqadha. Anatu waaqayyoodha. Anatti amanaa naaf sagada kan jedhe ragaa naaf fidda. Ani immoo Yesus Kiristoos ilma namaati san siif jedhe ragaa siifan fida. Nama ta'uusaa jechuudha. No, ati kana naaf fiddu kanatti naaf fiddu sabboontu kanatti naaf fiddu. Namatti amanuun burjaaja'uudha. Iyyee kana caalaa ragaa maal barbaadde namatti amanuun burjaaja'u. Miti. Maal naaf fiddaa? Keessan deebiin kan sodaatu. Namatti amanuun burjaaja'u miti. Yoo hin jiru no ragaa malee. Wallaahi yoo tokko si sodaadha. Si sodaadhaan. Kumeera ati dhiisi mi'aan ishee faana dubbadha. Dhiisi xiqqoo ishee ati. Ana qoroo gidduu seenaa ana qoroo. Laa shamarran keessanii kanuma wayyaa. Maali ati eenyudha mutii godhadhumee booda asufta haadha qoroo. Yeroo baay'ee haasaa kee caqasaa turre bira. Rakkoon jiru qoyaa. Maariyo wanti fadhe nu afaan isaa kan waa'ee paastaa. Dhaggeeffadhu amma nama gidduu seenin dhaggeeffadhu. Dabaree eeggadhu kumarra afaan haasofna kumarraa yaalla Yesuus waaqa ta'uu isaa ragaa naa fidi. Eshi ani maalan sii fidaa Yesuus Kiristoos anatti. Yesuus waaqa ta'uu isaa naa fidda. Anatti amana namatti namanamu ka namatti namanamu namni tokko lafaa ka'ee. Anatti amanaani jireenya sinii kennaa jechuudha namni akka koof akka keetti. Waa'ee jireenyaa miti obboleessu jireenya si gaafachaa hin jiru ani waaqa Yesuus waaqa koo jette waaqa ta'uusaa ragaa naaf fidi yalla. Ati immoo isa burjaaja'ee jettu naaf fidda mitiire? Ilma namaatti amanuun burjaaja'uudha sammuu ragaa kallattii siin baasan yoo meeqa barbaadde yalla. Maalatti koo ati xinnoo nama bishaati illee fakkaata yeroo dubbii. Jajjabaadhu malee kumarraa ilallaafi malee akka hin taatu dhiira miti yaaduma jajjabaadhu malee waanuma si gaafatte kenniif ragaa jajjabaadhu malee illaafi jajjabaadhu. Yesuusitti kan amanan hin burjaaja'an kan jettu ayatuma tokkitti duwwaa naaf fidda ani immoo Yesuus Kiristoos anatti amanaa. Hin raafamina garaan keessan hin raafamina. Kumeerraa irraan deddeebiin kan si'a dhibbarran deebiin akka dhiiratti qaxalee dhiiraa ta'iiti haasee ilaalla. Isatti amananna obboleettii koo jireenya bara baraa barbaanna waan ta'eef. Natti amanaa garaan keessan hin raafamina. Al takka qoy qome jecha takkitti irra si'a dhibba deebitee yeroo keenya hin gubin. The time is gold jedhe faranjii sa'aatii keenyatti fayyadamna nuti beektee kanaaf the time is gold nu biratti akkasidha sa'aatiin keenya yeroon keenya warqiidha kalaas. Goldii hin bitatta birrii keetiin taayimii ammaa isaarru garuu jireenya keetiin bituu hin dandeessu. Time is life. Ragaan qabdu taanaan hin qabu jedhi kalaas xumurreera ragaa hin qabu hin beekuun deebii quubsadha bara. Itti naasa'u ishii isa beeku.
Ragaa malee sitti naasa'u. Yalla Yesus waaqa kan jetteef ragaanaa fidi kan qabdaa. Hin qabu wette bira darbinaa deebi'eera. Ashi koo dhaggeeffadhu koo. Amma dhaqeessii baasati immoo waan tokko akka hin dagannedha. Waan tokkitti akka hin daganne. Abshir namummaa Yesus iddoo meeqasii fidaan? Namummaa isaa nuuni namanna obboleettii koo. Namummaa isaa maal Nagaa siif fide jedheera Koo nama dhasii waaqadha seenne amanna. Kiristaanni Yesus nama miti jedhee amanuu hin jiru. Yesus nama dhalleedha. Waaqayyoo dhalleedha jennee amanna obboleettii ishii. Kanaaf Fidi Yesus waan inni jedhee si hima. Wangeen macaafa qabatteerta sabbee. Nan qaba wallahi. Eshi. Wangeela Yohaannisii boqonnaa 14 mee lakkoofsa 14 nu dubbisime. Ati yoo nu baasuu hin dandeessu silkii lama hin qabdu? Silkii lama qabu intini foolooyiriin kollee 500 waan ta'eef viidiyoo nan baasu. Kanaaf qortuu nu baasime yaadoo kiyya. Rakkoo miti sin gargaara nu sii baasa. Wangeela Yohaannis boqonnaa meeqa? 14 lakkoofsa mee 14 nu baasi. 14 lakkoofsa 14 irratti Yesus waaqa jedha. Kumerraa gargaari gaayaa Yesus. Jedhe obboleettii koo waaqayyo ifasaa isa dinqisiisaatti si haa deebifatu dukkana digdiqii callamaa sana kiyaa dhugaa waaqayyo. Waaqayyo si haa gargaaru keessa amanuushi. Ijji koo banaadha wallahi. Dhaqi nu bani rakkoon qabu. Laali kinoo. Akkas jedha. Waanuma tokko isin maqaa kootiin yoo kadhattan ani narraa wadha jedheeni jedha. Maqaa Yesuus hin gaafanne ani waaqummaa Yesuus si gaafadhe yallaa yaa obboleessoo. Sabbuu ko maal obboleettii kiyya. Ergamoota keessa biyya lafaa irratti kan macaafa qulqulluu keessa haa ta'uu quraana keessatti ergamoota 25 xaafaman haa ta'uu isaan keessaa namnumti maqaa kootiin kadhadhaa. Ani immoo waan isin maqaa kootiin kadhattan nan raawwadhaa nama jedhe tokko naaf hidhime obboleettii ko. Maqaa Yesuus si gaafadhe amma waa'ee maqaa haasa'aa jirra akkuma irraa maal taate obboleessoo waa'ee maqaa haasa'aa hin jirru bara. Waan isin kadhattanii ani narra akkuma amma arrabi kee dubbisee akkuma amma iddoo kana dubbistee kaatee maqaa kootiin waanuma isin kadhattan ani nan raawwadhaa jedhe miti Yesuus. Kun jecha Yesuus. Yesuus maal kadhatee siin jechaa hin jiru dhaggeeffadhu isa tokkoffaa Yesuus maal kadhatee maal dubbatee siin jechaa hin jiru kadhannaa Yesuus si gaafachaa hin jiru. Waaqummaa isaan sitti mee amma. Akkasuma maqaa Yesuus si gaafachaa hin jiru. Yesuus iddoo itti inni ani waaqadha jedhee waaqummaa Yesuus qofadha kanatti naa himtu. Mata duree Yesuus waaqa moo nama jedhu irra jirra. Goobas mata duree Yesuus nama moo nama dhasi waaqa dhasi jedha. Namummaa isaa nuni dhibba amanna waan ta'eef. Garuu nama ta'uu isaa amantaa? Namni ta'uu isaa amantaa? Namni nama duwwaa tokko ta'ee Kumerra Yesuus nama jedhimee nama jedhu. Maqaa kootiin kadhadhaa. Ani immoo isiniifan godha. Fakkeenyaaf ammati har'a too maqaa Yesuusiin kadhattee waan ati kadha nama kumaatama ergan dhaladhe maatii kiristaanotaa keettiin dhaladhe hammarraatti illee mana isaa keessan jira. Hamman du'ee badutti achuma keessa jira. Bara baraan immoo mootummaa waaqayyoo kanaaf kennamu jireenyi bara bara kanaaf kennamu Yesuus waadaanaaf galeessa. Kanaaf maqaa kootii yeroo isin kadhattan ani nan raawwadha nama jedhe tokkitti naaf hidhime asabbeeko. Qoyka lallaba dhiisee adaraa kee maaloo. Yesuus nama ta'uu isaa amantaa kumerra. Sirriitti. Yesuus nama jedhime. Yesuus nama waaqas. Akkasii kunoo. Waaqan jedhin ka Yesuus nama jedhi. Aha. Namni tokkodha. Atamma namadha yoo jettu wangeela Yohaannis boqonnaan 14 lakkoofsi 14 kun akkamitti si hubatamaa sabbee kiyyaame akka keetti. Isammaa jedhi ka sammaa jedhi isa akkatti hubadhe sitti ni maatii Yesuus nama jedhi meerra deebi'an. Namni maqaa fakkeenyaaf atamma sabboontuun namadha namummaa namadha obboleettii koo. Of course ani nama. Amma ati amantuun tokko maqaa kootiin kadhadhaa ani nan raawwadha jetta namni kun. Kumerra al takka Yesuus nama jedhime nama jedhe al takka. Jedhe ka jechuu kan. Dhiis rakkoo hin qabu dhugaa rabbi itti namanii rakkoo hin qabu garuu dhugaa ishee dubbannee rakkoo hin qabu kun cubbuus hin jiraate. Dhugaaruma jirtu waliin haasofna har'aa. Namummaa kan qabu sabbuu.
nama ta'ee nama kan ta'e dhugaan siin jedha. Nama olan uumaa miti beektaati. Namni maqaa kootiin kadhadhaani nan raawwadha kan jedhee biyya lafaarraa maqaa nama tokko macaafa qulqulluu keenyaaf ittaati. Kumarraa Yesus nama ta'uu isaa nama itti miti nama jedhime. Nuuni kiristaanonni nama sii waaqa sii jennee amannaan siin jedhe. Erga Yesus nama ta'e namni sun waaqa ta'uu danda'a kumarraa. Namni waaqa ta'uu danda'a. Eeyyee hin ta'e akkamitti ta'e? Ragaa.